Alteetumaani yoo siin taane illee bishaan qorraa irra dhuddee cadhisuudha malee dubbachuun ni ulfaata. Kan akka kiyyatti dubbachuun natti ulfaate. Osoma jechi isaan jedhan sunuu na dhukkubsu dubbachuun natti ulfaata. Silaa osoo waan dawaa godhaa jiraadhe dawaa godhaa jirra asirraa waan balleessine mataa qullaa hin baanu surreedhaan hin baanu asirraa hadiisa himaa jirra maaliif akkana jettee jennee itti dubbanna. Asirra teennee shiishaa harkifna, asirra teennee qamaana, asirra teennee akka barbaanne mataa qullaa baanee akka barbaanne goona gaafi sheekii gaafi qeesii gaafi waama barbaanne dalagataa jirra jechuudha. Gatii kana ta'ee fi dhoqqee keessa dhaabannee namaa waa jechuun abbaa keenya waa jechuun ni ulfaata. Haa ta'u garuu isaan illee jechuudha baay'ee nu duudhatan baay'ee yaa ibsaa kiyya. Oi alafaate ani si hubadha. Teetii si hubadha amma maali jee akkamiin na hubatta jee. Hadoon tanaa suni sheetichi maqaa kee yaame. Siigalee haadha faatee fi aslii maarree jee inninis ganduma keessanii maqaa isin yaammate malee kan isinirra jallataa fi hedduu asirra jira beekamu. Isin beekaf isin yaammate malee kan isinirra baxraanee waan fadhe qullaa asirra dhaabbatu jira. TikTok kana gubbaa waliin ilaalame ijoolluma Oromoodhaa taasisan huccoo ol qabe waliin jedhanii akka fedhan godhatan ni agarra. Isin beekafii gandaa jechuudhaaf inninis beekadu. Sanii miti garuu sheenwaar dulloonnii fi asirraa warri tiktookiin maarree ta'u kun dullachuma akkasii heerumtanii fuutanii faayidaan qabdanii yoo jee hadiisa godhe mee haadha faaxeen jenne fuulleen jenne muniiraan jenne maaltu isaan maqaa dho'isise mee bakka tana muniira fi wanni fuulleen sheenwaar fudhatanii ajandaa godhatanii ni jirti. Lubbuutii eegalee yaa hin jiru bar jechuun yooma ta'e iyyuu kabajuun nurratti dirqama. Maal xaajaa ol tasii ati amma haasaa haase. Kissingidha my family is long time no kiss me and now coming kiss me why problem? Maali beektaa waan tokkotu jira ibsaa kiyya. Abbaan keenya nu lolachuun nu gorfachuun kabajaadha. Haati teenna bar harka keenya duuba kiitee hanga qaamni keenya dhiiga baasutti nu tumatti miti. Akka nu tolluuf malee akka nu bannuufi miti bar. Isaan waan barbaadan yoo nuun jedhanii jedhani nuti badii keessa jirraa jennee akka dhadhaatitti gadi gonfannee akka dhadhaatitti gadi dibannee ittiin cadhisuudha malee afaan ittiin qeennu hin qabnu. Nama silaa osoo dubbii laaftuu taate qaada gubbaa kanarraa irraa caffare garuu ammoo afaan kamiin isaaniin dhaabbadhee waa jedha. Isaan gizee arrafu gizee anzinaa dalagu asirraa taa'aniitiin sa'a 24 natti iyyan. Isaa gizee awwaamee qallaqadhu asirraa taa'anii natti iyyan. Gizee arrafu hin rafne gizee an taa'u hin teenne gizee an caffaru hin caffarre afaan kamiin isaaniin waa jedha. Afaan kiyya hir'uudha waan ta'eef cadhiseetumaan bitaanis na dhufan mirgaanis na dhufan aamiin abbaa koo jedhee cadhisu furmaata kooti jechuudha. Haamilee jajjabaadhee akkasitti abbaa kiyya afoo dhaabadhuun hin qabu. Amma inni waan faate akkanatti. Isin yoo maaltu isin shakarti maaltu isin qinqirsi yoo deebisa inni isin hin kannu nuti shayxaan okkolii kun haadha faate ni jirraa akka amantitti illee bakka bu'uu ni dandeenya makkalaakaadhaas isheenni kararraa maqee gaama taa'ee fuullee fi muniira fi deebisaa deebisa jee waan akkanaa naasa'u walitti gayyaanaa jechuudha ajandaa laal dhaggeeffadha dhugaan isinitti warri ajandaa nama godhatanii feemasuu barbaadanis minoo tiktook minoo nasraa gursumuu akkasitti shee ibsaa maqaa maarree maarree ittiin nima gubate 500,000 gee walaa nima gubate shee kartirraa gabbu'aati nu ajandaa godhaa an saafeetan ajandaa na godhaa saafeetan keessafuu shee anwaar jechuun wallaahi ija islaamaatiin siin jira tiktook gubbaa hunda'u tiktook dhaqee giiftee taqannee assalaamu alaikum illee nuun hin jiru feesbuuka laalee tiktook asiin akkatti akka cinaa kaatee jechuudha innaama sodaa namni sheekutiin takka tiktook hin dhuftu innaama sodaa ni ariitan ni arrabsitan girisaatti jajjan haalli kun amma rabbiin nurraa jaalatamu yoo siin ta'e sheekutiin si tuqxe biloo ofirraa godhee bira kuti sheexaana keetti hojjetanaa fataa jee rakkoon qabu karraa si gaafatu inni sitti dabarfatu dirqama isaarra jirtu yoo ati isa jalaa cufatte immoo biloo gootee isa si arga. Kana booda walaa Muniira wara kuullee isintu dhiira shee Anwaar maqaadha bilbiluu dhiisati. Shee Anwaar gabbeen viidiyoo isin irraa dalagee bara warra nutti fudhatee haasa'u sana haasa'u achumatti dhiisaa jee. Haga isin sheeka teeshina gootan gartanii. Daran namni kun yoo isinitti rifatee rabbitti isin kan daran heeruma dhabdan daran daran heeruma dhabdan. Wallahi daran heeruma dhabdan. Oggoo haasa'u isheen kun hadiisa afran qallooti jeen haasa'u. Kun hadiisa ituuti jeen haasa'u. Ilmaan haadha sabu. Isin waa'ee afran qalloo waa'ee ituu haasa'u beektan. Duraan isin. Qeerroo. Dhageessanii? Sheekotiin oggoo haasoftu sheekotii fidduu baasa. Hadiisa rabbiitiin miti. Waan biraa takka wanni isinitti haasoftu hin jirtu sheekotiin. Kun hadiisa afran qalloo kun hadiisa ituu watteen isinitti himtu. Baa hadiisa sheekotii keessaa ba'a. Dhiisaa sheekotii. Bakka isin hin nyaanne hin hojjetin. Hudduu teessan bishaanii fi udaan sirriitti qal'aa dura. Qaalaa harkaan lafa qabattee kaatu mara. Yoo waan daleedan daldalan haati baate tun. Sa'a ishitti taphattee kuuftetti maaliif ajandaa nama godhattu deemtee ispoortii akka deemtee qaama ishii irraa buusuuf tattaaffatte. Hin tattaaffattanii. Hin daleedanii jiimii deemtanii. Bulluun. Qeerri shaafoo galatoomii qaalii kiyya. Asirraa. Akkam isin goona. Keessa buutota argee adabadhaa ishee. Adabadha. Adabadha. Sheeka fadhe haa ta'u maqaan dheedha. Gaafa isin sheeka tokkotti quba baaftan anaa dura sheedee ta'a. Anummaan mujriimna sirraa daansii nama taphatu. Kana quba qabaadhaa. Wasalphinne saabanne sila maaltu jira hin jiru bar. Qeerroo kiyya galatoon. Hin jiru bas salphinne saababne barsiisaa keenya nutu arrabsaa, sheeka keenya nutu arrabsaa, qeesii keenya nutu arrabsaa, diqqaa keenya nutu arrabsaa, guddaa keenya nutu arrabsaa. Hin jiru bara keessattuu harargeen rabbi yoo laaffiseef malee waa diqqoo keessa mataa ol qabatanii waa ol baanaan matama keessa dhooftee gad deebifti, matama keessa dhooftee gad deebifti. Amma meedheen gadda wanni Mu'aaz dalageetiin jedhe sun waan guddaa taatee waan namni akka wannootitti ilaalu taateetiin Mu'aaziin akkasii salphisanii mucaa diqqaa irreef qaxalee lafaa dhufaa san hamilee isaa dhab godhanii lafa buusanii. Waan guddaa miti. Maa kataa'ee kalee sa'a 24 zinaa dalagaa hin jiru, kataa'ee sa'a 24 hammeenya dalagaa hin jiru, ka sa'a 24 taa'ee badii dalagaa hin jiru, ka sa'a 24 taa'ee cubbuu dalagaa hin jiru, beeytii rabbii dhaqee ka caffaraa hin jiru. Usuu kun jiru dhufaniitiin mataa keessa dhab godhanii mucaa diqqaa san hamilee isaa tanaaf mucuq godhanii lafa gabbuusan jechuudha. Paartii 2 paartii 3 jedhanii ajandaa itti barbaadanii jechuudha. Rabbiin isaanii haa dhiisu malee. Wallaahi rabbiin. Ani duraanis jammar harargee miti jedhan harargee. Warra harargee maal reettanii? Waliin harargee jibbuuf isin wal xiqqeessuu, wal cabsuu, walirra duuluu, jabaa ofii xiqqeessuu, guddaa ofii lafaa gofee dhabamsiisuu kana bakka isin. Sammuun teessan sammuu ekspaardeetiin guutamte jechuudha. Sammuu Somaalee qabdan. Somaalilleen oggoo wal nyaatti oggoo waan biraa agarte immoo waliif taatee waan sun diina sana ofirraa dhorku. Akkasitti illee qabdan. Kanaafuu wanni ani isin hin jiru haadha faaxee bahee ofirraa bakka bahee amma dulloo kana rabsaa. Mana natti etteef wanni. Laali ibsaa kiyya waan sin jedhu jechuudha. Atilleen arrabsini. Isaan illee. Isheen dhufee deebisaa deebisuuf hin jiru. Anumaa turkeerra. Dhageeffadhu isheen laala dhageeffadhu waan sin jedha ibsaa kan koo dhageeffadhu. Ilaa laali isaan dogongoranii miti isaan balleessanii dogongoranii waan barbaadan dubbachuu danda'an. Garuu jechuudha ati tokkoffaa ilma dhiiraati lammaffaa ammoo jechuudha isaan irra jechuudha shaaxira ta'ii suutuma suutaan hin jiraa miti homa fakkeenya ta'u wayii fakkeenya ta'u. Hoggoon sirriitti arrabsuu barbaadu bara viidiyoo sirriitti Akkuma gorsaatti dubbadhu malee. Amma akka gorsaatti dubbadhu jira bara arrabaa miti. Gaarii miti ishii wal arrabsuun gaarii miti wal arrabsuu ramee wal gorsuudhaaf bakka haa kenninu wal salphisuurra wal kafanuudhaaf yoo bakka kennine hundi kennaa wal laallee sirroofna ta'a siigalaa miti kanaafuu mee hamma dandeenyeen haa gorsinu ishii akkas godhi malee hin arrabsin. Okay hadiisa itti maayyo. Yaa dafaatee yaa muniiraa yaa kuullee bar guyyaa boruu duuf keessan hundi keessan duutan Allah guyyaa boruu waan amma dalagaa jirtan takka takkaan irraa gaafatamuu teessan bara takka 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 takkaan hojiin teessan gaafatamtee jirti gaa hojiin isin daleeydan hojiin karaa milkiidha karaa mirgaatiin isinii qabatamti karaa shirkiidha moo karaa biddiidha karaa bitaatiin malee kaa bitaatu isinii kataba jannaadha gaafa dura qabrii gad seentan gaafa dura qabrii gad seentan gaafa duutan maal janii isin gaafatan beeytanii maal dalagattee dhuftee mee maal hojjettee addunyaa gubbatti maal dabarsitee janii si gaafatan barii. Yaa Muniiraa ati furdoodhaa janii isin dhiisan yaa hullee baratillee dulloomte janii isin dhiisan qaxaqqat suma qaxaaqatan Azaaba dibaa azaabaa guddaa sanii. Indaama hadiisni dur tokko ni badiisi akkana jiru tokko eessa kutee qaba. Bara dhaggeeffatu hin danda'u bara hadiisa afaan gaaf duruu nan beeka. Wallaahi. Ati haadha faatee hadiisa dhaggeeffatte. Azaaba keessatti dibaa azaabaa heddummaa bara amma sheekotii adda addaa takkaa dhufee bara ammas azaabni akkasii akkasii sun hin jiru akkanaatu jira amma azaabumaa azaaba ka bishaan qabu qabbanaa oo'aa bishaanis qabbanaa oguu gubattee gubattee qabbanaa bara sheekotii kanattu dhufee bara zabanuma aakhir jirra bara zaban aakhir zaban ajaa'ibaa akkasii irra bara haadha faate Indamu yoo azaaba seenallee maal rakkoon qabu azaabni bishaan qabbanaa qabuu jira qaba yaaboo azaabni bishaan qabbanaa naan bishaan baradoo baradoo ni beektan Afriinsa biyya faranjii tallaa yoo amma lafti gabba'ee jechuun almatti goggogee hafa wallaahi lazim akka nama jiru kanatti yoon gabbe waan kana laal kana gaaza kana baneeti mana keessatti namni jiru addunyaa kana rabbiin akka ta'e wal qixxeesse yoo qabbaneesse si dhabamsa qabbana sanii yoo ooyise oo'a sanii si dhabamsa si galee rabbii waan kana mara akka ittiin nu qixaatu akka ta'e sirnaata kaatee laal tooftaa itti kaatee isinii ta'a dhugaan isinitti ni'imaa rabbiin nutti kan sana ofirra wallaaltanii hadiisa durii hadiisa kana tiktookii irra finnu malee hin taane qofa tiktookii irra finnu malee hin taane amma yoo ishee Anwaar qeequu barbaaddan naqee ka'a. Ibsaa ishee Anwaar nutu qee jaatii koottaanatti san boodan immoo haqa jirtu isinitti himu. Ishee Anwaar isin hin xuyne maqas isin hin dhoonne hullee yookaan muniira isin jenne ishee Anwaar hadiisa jiru hime jallataan akka ibsaa kun jallatuma akka ishii asirraa fuudhaa jee. Bas akkasuma jee wanni biraan jira. Yaa jallattuu akka tiyyaa. Beekaa bar firooma jiru bar aartistiinis aartistii akka isaa tam akka isaa sirbitu fuudhaa barsiisaanis barsiistuu akka isaa fuudhaa. Way aartistii takkaa sheekii takkaa wanna fuudhe argitanii hin argine bar. Hundinuyyuu fakkaatama akka ofii fuudha bar. Fakkaatama akka ofiititti fuudha heeruma malee kan deemeetiin. Ilmaan amma miira keessa maal aarsite si haadha faate. Sumayyaan dhoodda nama heerumte sun. Sumayyaan sun amma kuullee wal qixaa miti. Haafiza quraana taateeti miti namni Ameerikaa fi maalirraa dhufee fuudhee akkasii sargisan godhuuf. Isin haafiza dubbii, haafiza waxii, haafiza nagarii, haafiza hattuu, haafiza muuziqaa taatan gaa. Taatan silaarra haafiza diina taatanii sheekota meeqaa isin fuudha. Sheekii meeqaa isin fuudha wallaahi lazim wallaahi watallaahi muniiraa umaa furduu jedhanii namni si tuffatu hin jiru. Wallaahi lazim odarra haafiza taate qaata akkama dhufanii isin fuudha sheekotiin Ameerikaa fi wallee. Indaam Arabaa isin fuudha. Maa akka tolti kijibu. Maa akka tolti kijibu. Isin amma sumayyaa sana guddoo taataniiti akkatti tasfaa ofirraa murtan. Sheetaan akkatti tasfaa isin mursiisa. Wallaahi sheetaan ni qabdan. Ilmoos dhaltanii qabdan. Ilmoos dhaltanii qabdan. Takka ammoo haga duraan Hin duudhatin kaa inshaallah rabbiin namicha nama 99 ajjeeseetiin jedhe iyyuu rabbiin numa araarameetiin jannata seensisee miti maaltu beeka inshaallah xumura kenna maaltu beeka ibsaa kiyya. Wallaahi lafaa darbu waan. Yaa Rabbii kan xumura keenya nu tolche yaa Rabbii kan jennee maaliif Wallaahi yaa Rabbii kan amma ganama kana maaltu ta'uu danda'a galgala maal lafa galu maaltu beeka waan naa galgalaa bara. Garuu xumura ofii xumura ofii xumura keenya numa beeknaa yaa lafaate xumura sheekaa maaltu nuun geerree sheekatti dabruun tana tanaan aarse malee waan biraatii miti. Yaa Rabbiin xumura keenya nu haa tolchu laal xumuruma keenya jechuudha diqqaa guddaa keenyaa iyyuu Rabbiin akira keenya nu haa tolchu akka bar ati wuxxeetii kan kee akira simisteera argattaa miti yookaan ammoo akira waggaati argattaa miti wuxxeetii kenna ka akira waggaa san Rabbiin nu haa tolchu sanuma bar. Akkas ilaal mee mee akkas ilaal mee ati faatee tun akkatti mooraalii qabdu gartanii tasfaa ishiin qabdu gartanii gartee sanuu baracha keessatti si maqaadhaanii baraadha faatee mee dulloonni asirra jiru anumaa fi haadha faatee fi maarridha maal haati faatee dullatti dha isin hin jenne obboleessa kiyya dhaggeeffadhu if rakisheessina if gad hin darbina tasfaa ofirraa murina haa wa'uun heerumte haa wa'uun. Waan takka dullattiidha ofiin jedhu himaaf dullattiidha inshaallah hadhallee taanaan asirraallee ilman na bayaa asirraallee ilman na bayaa asirraallee ilman na bayaa asirraallee ilman na bayaa maaf dullattiidha haadhatee maaltu dullattiidha godha Naas ishee barjoo jaraa jaabar jaraa jaabar goo haasawan. Maaltu dullattii na godha inshaallah warri tasfaa kutateetiin kalaas kana booda hin dhallu maayixaniin kenna goggogge jedhe dullatti jedhee mallattoo dullattiidha ofii kennuu danda'a haadhaan dullattiidha miti wallaahi. Hadhallee taanaan dargaggeetti waggaa 15 ala isii waliin oolee bahee gala'ani warri tasfaa kutatee jireenya irraa abdii kutatee an dullatti jedhee koodii dullatti ittiin uf dhaya garuu haadha faateeti maaliyyoo muniiraadha jinniidha akkasii yoo jettanii uf keessan nan herreegina koodima keessan keessa uf herreegaa achitti zawu bakka an uf keessan nan herreegina heeruma dhabnee maal taanee maaliif beektan namee duuba kiyya wanni isin na beektan tokko hin jiru baakgiraawundii kiyya duuba sanii wanni beektan hin jiru. Fuuldura kan koo ammoo ka beeku Rabbiin qofa anuyyuu hin beeku. Gin amma duuba kan koo maaltu akka jiru wanni isin irraa beektan tokko hin jiru. Kanaafuu warra narraa jedhaati taa'aati jechuudha. Inshaallah jabanaa teessan gurraatti hofoo kaayaati. Asiin ammoo buqqee ishee bira kaayaati. Quraana keessan qara'a. Haadha faata jettanii of keessan dabalina haadha faate. Dabalina jeen an keessa jiru. Walaa of keessa nan dabalina abbama feega ta'e of keessa nan dabalina. Yaa wanni nama dhootaniif maqaan jiru dhageessanii abbummaan fadheewu waan isin ifitti amante ifra kasheessanii bara ijoolleen ifra kasheessitee bara dhafate namni mee itti himi mee ati shamarran duraan gorsaa turte geema jala gortee shamarran gorsuu dhiiftee bara itti himi ifra kasheessisaa jeeni. Maaf shamarran ta'en bar shamarran Oromoodhaa qaaliidha bar kallattii makamittuu shamarran Oromoodhaa qaali. Ufumaa guyyaa keessa of rakkateessu jirra malee ufumaa guyyaa keessa of buusu jirra malee nuti qaaliidha meeshaa qaaliidha nuti wallaahi. Maal goona guyyaa keessa tokko tokko rabbiin ka'eessaa akka baasu hin beeku jallatee jallachiisa rabbiin fuudhee nu keessa kaa'eetiin of rakkisu jirra malee. Beeka kamtu maqaa si waame sheenni maqaa na waame hin jenne baran sheenni maqaa sheekni nu ebelu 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 hin jenne baran amma sheeka gaafa duraasani wanni akkasitti bahee arrabseefi bahee akkasitti itti lole suuraa kiyya laphee irra maxxanfate ebeluuf ebelu keessattuu namitti tana jedhee bara narraa jechuudha. Maqaa kiyya na dhahee narraa dubbannaan irraa caffare akka inni narraa caffaretti irraa caffare. Wallaahi haadha faata sheekitti sunuu gandummaa qaba maali yennaani ganda teenya haati faata tummaa azaaba seentif sitti dhufee dawwaa godhe malee namni sirra jallataa hedduu jira dhageesse. Ani isatti aaran qaban ijoollee hedduu jira takka teetii akka imma inni himatee oofu sanitti maa san maqaan dheenii yaadu jechuun isarraayis qaba gaafa san saniif hin callisee dhaggeeffadha. Sii galee? Inni akkanumaan azaabaaf na qopheesse malee obboleessa kiyya kallachi kiyya hin ifa kallachi kiyya nama jannataati. Kallachi kiyya kun nama jannataati. Bar nama kallachi isaa nama addi isaa adda addi nama azaaba seenu bar addi isaa jechuudha. Akka wanno gara booraatti jijjiirama ijji isaatiif addi isaa kun. Inni argitan an akka itti na ifu jechuudha laal sunnaa qaba bar kallachummaan kiyya kun nama jannataati ani. Ai. Oduu dur. Akkamitti namni. Wallaahi oduu dur fiddee waa guyyaa qiyaamaa nuura namarraa ifannaan ati sujuuda namarraa ifannaan ammumaan tana ifuu eegalteet ifaa ofitti ibsite haadha faaxeen ishee oduu barbaadde. Maaliif haa ofitti ibse habiibi an barra hayi namni beeksisaa baraniin abdii qabaa rabbiin akka na qajeelchu fuuldurri kiyya akka gaarii ta'u abdi laali injiraami gammachuu wayiitiin natti dhagama takkaa cannaqamee maal maal jedhee hin beeku jechuudha. Fuuldura kiyya gammachuu wayii akka jirtu wanni gaarii wayii akka jirtu bakka ammallee jireenya kiyya tana tama hadha ittiin oole tana alhamdulillah itti jedhe. Malee taboruutiif lafatti hafne maal taane maal asiin dura fatiyaan nuti dulloomne lafatti hafne kana booda namni maqaan irra hin jiru jedhaan turre muniiraan akkas jedhaan turre hadda immoo sheetichi gabbayee yoo dulloota jedhe maal rakkoo qaba. Ulee isin kanas of dhooftan hin fidee hadda isin dha'e sheekiin maal balleessi? Maal balleessi isheen? Isheen maal balleessi? Dulloomne kana booda namni nu fuudhu hin jiru fakkaata bakka kennaatu hin argannu jedhaa turtanii bar. Ofii karaa balte. Wallaahi fatiyaan haqa dulloomne bar namni nu fuudhu hin jiru ati. Soo tattaafatuudha dulloomne jechuun miti. Lammaffaa immoo dubbii haadha faaxee itti san isiniif adda baasa dhaggeeffadha. Nuurri haadha faaxee irraa ifu kuni odoo nama zinaa godhu taate inni ifu nuurri usaa laalamee haadha faaxee sana nuura tokko irraa ifa. Anamma tana gaa hin beeku haati faaxee sun akka namni zinaa dalagu ni golgolaa fuulli isaa kun maarredhaa hadiisa jechuudha dhageen hadiisa akkas jiru dhageen garuu immoo jannataa fi azaaba seentaa kana haadha fiiltaraa. Nama zinaa godhu maal ta'a fuulli? Dukkana takka irra jiraa jenna ifni isarra hin jiru addunyuma irrattu. Dhageessee hadiisa kana. Yoo mulfaayaa wayinatti ulfeessee baddaa yaaddi eessaan fuulli ifaree inshaallah. Eega zinaa godhaa jiraatte eega nikaa irraa hin qabne yoo natti milissee miliqaa yaaddi. Yaa sanii fi ammas gammachumaa rabbiin hin kennuuf jenne dhageesse sanii laal dhageesse ani wanni isin beekuu qabdan gara rabbitti deebi'a warri hin deddeemtan deebi'a kaan illee deddeebi'a yoo immoo shakkii qabaatte wallaahi subii salaatii kai leelii salaatii wanni jee wallaahi mommadoo miti warqii samiirraa ganni buuftu hin buuftu haadha faate. Niyyaadhaa bar niyyaadhaa bar namni niyyaadhaa bar niyyaa yoo tolte wanni kamiyyuu ni jirti niyyaa baduudha amma rakkoon nama kenna bar namni keenya niyyaa badaa bar. Anamma ibsaadhaa miti osoo ummaan tiyya intala tiyya nama azaabaate ati jaannatan galtu ummaan tiyya osoo jette ummaan tiyya nama azaabaate naan jetteerti jedhee sooma salaatan dhiisu ani. Yaa tana beekuu danda'u qaban. Yaa rabbiin yoo fedhe sheenoo harmisanuu azaaba galchee isin jannata galchuu danda'a maaliif beektan? Waan rabbi maaliif beektan hojiin rabbi akka fedhe akkanumatti nama hin qaqqabatin rabbi sun nu sodaadhaati namarraa goraa. Namarraa goraa anillee isin zallamu dhiifama naa godhaa garuu bakka sheekan dhuftanii sheenuwaar xuuxanii sheenuwaar jechuun ijaa gurra uummata Suudi Arabiyaa ijaa gurra ibsaa ijaa gurra Islaamaati. Dhageesse tiktook irraas giiftiin kadhatu nus hin ga'u TikTok irraa inni sun dhufu. TikTok cinatti kaayee Facebook seena. Ammallee doktora bar doktora shamarraniiti ishee nama argu. Isaanitti dhuftaniitiin jaarsi kiyya akkanatti ta'uu dadhabee jira, jaarsi kiyya akkanatti godhuu dadhabee, jaarsi kiyya maal ta'uu didee, jaarsi kiyya akkas ta'uu didee, jaarsi kiyya akkas ta'ee, akkas godhee zinaa natti dalagee booda deebi'ee nikaana godhatee akkas ta'ee, hay aamiin jedheetuma bar wanni isin dhaxxanii itti himanne hin jiru bar dhaxxanii jechuudha. Aamiin jedheetuma isin irraa fudhateetumaan kiniinii haga danda'u isinii kenneetuma biraa deemaa jirtan maal kaf godhaa hin turre. Kanan jaamiti seera. Gaafa Itoophiyaa jirtu jaarsa isii kana haa badaa ta'uu fi mishaa ta'uu fi haa siree irratti fedhii isii guutuu dhabu. Aamiin jettee irraa fudhataa dhattee gaafa Suudi Arabiyaa dhufte waan jijjiiru hin beekani erga Suudii dhufee jaarsa kiyyaan adda bahuu fedha. Homa takka fedhii tiyya naa hin guutu. Gaafa Itoophiyaa jiru maa aamiin jettee irraa cadhifte. Suudi Arabiyaa dhufnaan maaltu jijjiire? Tana amma wanni rakkoo taate kun dooktara akka karaa biraatiinis wallaahi dhuguma baan taate faaxeeti. Sini galee anu donna ishee anu arte hin danda'u maallaqa na nyaata maallaqa oduma dhaga'u oduma khutbaa kana dhageessu maallaqa na nyaate maallaqa na nyaate maallaqa na nyaate. Gaafin isin gaafattan harma maarree dhuge harma jaartiitiin dhuge harma aannan harreetiin dhuge uuman gaafanne qabdani uuman gaafanne. Kun yoom deebisee hullee fi muniiraan asirraa arrabsanii fi dubbatanii fi waa isaanii ajandaa godhatu dhaqqabamee namni meeqa silkiin isaa biizii guyyaa tokko silkii isaa fudheetiin haadha baate itti dawwalee itti dawwalee itti dawwalee naafuu didden siin jee wallaahi. Jaartii harma jaartii luguun halaali yennaan sun ammoo aanan baasee dhugee bara. Waan hin gaafanne gaafanii barfanii bar sheeka qofaa miti wallaahi sheen wara I love you wallaahi addunyaa kanarra dhugaan isin hin jaa namni akka sheen war jaaladhu sheekota kana isaa hin jiru dhugaan isin hin jaa wallaahi watirlaa isin hin jaa. Rakkanne wallaahi sheekota teenna dargaggootaaf dargaggeetti teennaa waliin illee rakkanne rabbiin isin yaa laaffisu hundaafuu. Nuti sheekotiin maa feesbuukaa irraa fi tiktook maa dheessiteenna haala kanaan duuba haadha faatee ittiin dhiiftanii bartanaa barra rakkoon jiru. Diqqaan maa nama diqqeessan nan diqqeenna ofii qabu guddaan maa nama guddisan nan guddinna ofii qabu jedhe yoo ofii guddinna qabaatte bara namallee akkasuma kabajatee akkasuma nama jalaa deebitee jedhe. Sheekotii dhiisaa yaada faatee rabbumaa jaate. Hin tuqina wallaahi hin tuqina. Anamma asirraa jechuudha namni an akkaan odoomuun barbaadanillee naan jedhani jala hafuura kiyya hin baafan. Shee Ibsaa Ustaas Raayyaa Abbaa Mancaa Shee Anawaar. Baaba shee Amin Ibroodha. Kuma fedha yoo jedhan, kuma fedha yoo jedhan, akkuma fedha yoo ta'ani ilmaan isaaniitis karaa keerii irra barsiifatan. Ijoolleen argee jirtu kun. Ofiifis karaa keerii. Laali mee amma mijoota laa ismaartummaa ishee. Akka ati dubbattu beeki bakka ati dubbattu beeki nama irraa dubbattu beeki. Isin dayyuusummaan keessan nama itti dubbattanii fi nama irraa dubbattan. Fayyadamuu qofa tiktookis fayyadamuu qofa. Maa akka haadha faata kanan taane nama irraa dubbattuu fi nama itti dubbattu. Beekuu danda'uu qabdan. Dhugumaa bara nama ishiin jettu kana wallaahi osoo waan fadhan natti bu'aa oolanii achi garagalee irraan dubbatu. Osoo gabbanii maqaa kiyyaa wanni jaa qalii akka fadhanillee taatu kutubaa miti natti likkii himanii alhamdulillah jedhan fudha malee deebisaa isaanii kalluu hin danda'us keessa kiyya nan ayyamu. Akkuma ati faaxeette kan nyaata. Nama itti dubbattu qabda nama sin fakkaannee fi kasi fakkaatu fi wallaahi ni dhaamta wallaahi jarri kun yoo rabbitti isin kanne heeruma isin dubbattanii miti bakka jirtu nuti tamboon sun isin irratti goggoyti fincaan namni bobboon isin jalaa fuudha namarraa goraa goraa namarraa goraa darasaa iyyaala moo odoo darasaa iyyaala ta'e wayyaa bara. Thank you qaali namaa. Darasaa iyyaalli wal dhorgattan asirraa iyyaala inni asirraa gisee fadhee footoodhaan gisee fadhee diibbee wajji muuziqaa wajji akkana godhata. Kan dhukkee walirraa kaaftan.